lanjut. Ente kayaknya tuh marah. Marah kan aku jaga. Me Oromo dramaga hati dum ma isani me da hati nam dum man to kollen golgolation si jewo jira me da jambar jani akati diem to sin fadani akati tay so sin fadan me ummatu makdala golgolation nun jaga isna ra konne afana marani be tamu e gurba kana wajju koiga e gurba kana wajju wal barte afana mara baratemo laki afana mara duranu biyen nge capsa beete amma sal barad mal onne khasat malin siyara sinjezi beete usti beet sarta khalla anje ma sha Allah anta kan makan anje unjuru onne si abaka shina toro mo lolon yedin gay bet sinjela yedin gay bet sarawt na sinje mara sarala zara bi bar munire ko onne si abaka so ma dangi toro mo gisi olal beeta uno ma rakab na manja o beete usti lebbe usti beet sarta shalashi kalbe no modisi shina manja subhanallah so and me holle wanta kansi fi mana dagge fad wallahi duguma barka me amma ta duga da cana khijiba isi me mata duga da cana oromon to ni jarti amma fote barano hare akam jalatuni congratulations mi tamma congratulations dagay munira sama congratulations yette toro tana bar dubini sinjetta congratulations nunja yette bar lubu sadagay khada mi tukko dagay khasa ada bigidde sit bisa jirati akinde oromon tuni nama akam jalatu barano nama mol fuda nama mol tiareatini akam tukoya lubu marre wan jalala ka tokko dubbata bale qeysaawu nama dhalaa takka fuudhanii amata torba shanja ilmaan sadii fi afurta wajjin tana qaalitti yaaman amaarri osoo amata 15 miti amma diide mooji jiraatene gizee gabbe wallahi halo yettini mi amma gizee takka sawaaga tokkoon qabaan mushwaar dhalaa dalagaa hojii galnaa geessaa gizeedhaan itti bilbile gaafa duraasa fawjifaa deemnee dalagaa geessina ni bilbiltii mi akka namni biraa haareetti tifi jala kaasati yene fikir jaartii isa haadha ilmaanii fikire yene fikir hoggaa ol seenu ni dhungata hoggaa deemu ni dhungata qaallitti mugaddoo haadha ilmaanii tana yene fikir isiinis akkamitti kabajaan dubbisiseedha muktaramaan dubbisi jaarsisii kana ummata sanniin qoodee fikiree እንደዚህ እሺ እቲን በቃ ኡመኒ ሰን አን ዱጉማ ረቢቲ ኡመት ሰናን ኢላ ማና ጀለ deemeetiin ummata san iroo dhugumatti nama garsiisu kana dharakaata nurra godhamu jaalala dhugaati jee dhuguma akkasa jaalala beekan oromoon tullee akkasa jaalalan beekne maaliif oromoon beekan oromoon akan baay'ee timee ta'e tun akkam si yoo si jaalate haddoo sinjaa haddoo tigi sinjaa maal jechuun ta'e tun ongomana nama galfatteetta mana nama galfattuu danuu yaani tokko rabbiin kabajaa keessa kaayetiitu siin jaaladhaa lubbuu baran akkana jaalala tana ibsachuu tana maaltu dhorkee isin dhorkeesin jaalaluma garaa keessaa qabdan tabargaani jaalataa numa jaalataa maaltu ol baasee dhalaa teenyaan siin jaaladhaa tana maaltu tulluu garaa keessa isin godheesin takkitti mana naa himaame isin maali rakkoon teessan siin jaaladhaa weetti maaltu sirraa irrata numa kaanfata malee siin jaalatanii akkamitti kaanfata dhalaan jaartiin akkamitti jaalala jaani kaanyira bikisanatti yaa rabbii kiyya na ajjeesin hangaan tokko akkanatti quba kiyya shanan kana wal keessa keenye anummaan ton quba shanan kana widde inni kanarra olii jaanu bishaan baarmodda لا إله إلا الله محمد رسول هيا تاتي فيها يا من يدي قدام وصل سبري دويني برد ناقدي قدام أنو جرا ani wallahi rabbii kiyya kana wallahi amru kuma jettari miti wallahi isnin godhu faala kana yoon ajjeesiyan osoo akkasa takka quba shanan keessa kadde widde yene fikir injiina soon ajjeese moo wallahi billahi ana hadifatu jannata saatillee asirratti aanu akka sana godhu jirreeti munira banna jalaana waatu
نجلا أنا وادو برما نجلا أنا وادو برما برا فوق Kesan bene tim de udde chu male chu de. Deemiti. ويدي متي أبان مرمو تنو جالا لم يكاد جرابا Nyamma te gula balu buenan arana garte sinja wallahi arana garte ما أنا يا ما قلت سينتا قالت تني مرات ما أنا يا ما قلت جا ستين عليه تيارا wallahi karaja وبنت إبر Amala sa ka nan sa wanin bi. Angaru wanin bi ni. Komita nagaru ba isa jirta rakote sanin hubanne. Rabbi sinyala. نتركون كم osuma jalala barban nut umritan asgenyi osuma jalala barban osuma gujato ko jalala rakal binte jeno godin tayit akal maduna duba wallahi isnin godon ana le sinin god danyu sinin god rabbi mo ar wallahi aga rabbi dimi ayo kana galtelle ana di sharia gafa de bro wallahi kono wonni sa fi bi sa yar sen ilal abdallah ganya kan sharia din jin lala takerum tibate herum tewbate fakenya enyoji jen enyoji khatin jen wallahi karan jen akasi rabbin ka fedu si khana ofede ak khajala toji khatara nji sigalte akaje si bombe ko yada dugaron sobu kita nyonta na khibum fadu e wo na de bisa na kan negaro kana fo bele si khija rabbin ka fedu sanna kan na No jannata argannan ati jannata argannan. Atumti jannata argannan. Namu jajjaba agarta irra garte jajjaba da garte irra hala fi amalli tul. Takau irra akhlaq nisa bareda ti wajin qafamta da jartu ta kanketi sankesa takau khabira si khanna da baka. wallahi ana romo jina khase rabbi jannat masanin de se kaisaba impon romo jina khasa wallahi injaini kala usin jaini ti apa ya abo da ke fatu Jannata ko sabade sere. nabbi khami wa ya khijana bi mosi bi munira fulle Jechu ko sande da ko fa jannata kai sadem de sere de chu. me mo umman ko yo jalala baram be na min jejjeni ni gadda badu ni barani ara ni jidana rawi Tahu dara bi ay tibakaram tigira se de jannata kai. Dagay. araba rabbi kana yarumetu man igala gubba kabalal wanti sa amal janin ishmak ma na fana robotti ani ma ibbe Ismagi isatin be khan. imamata sa kana gaddichase igala sa gubba kafi habibi ya male isa wajin ka male oromo ji numan inkane em bada male ware gaman kafala male takka amara kana yarumetu man amara wajji khamale oromo wajin ka ma yarume hinko nadage Bangani heru. amara silte sana abonu daga dabal silte o yorum no silte umman silte kon islama si kam jetta abana mara aswani wallahi jo sakane bere urin ka bane sanko subatille خلاص ummata silte kana yorum no wallahi ana oromo manatinte wallahi oromo خلي ولي ورمه ما يبقى انا بقى والله اما سلت دغه فدو نتما دغه فدو اقول اخرى ما لجن الدنيا كيسا تي باني جرنا فتي بسم الله ummata silte kana je chokiya bara man taraga waye di khadim ma kenya yana di oromo trisi silte herum ne to man ko islama subis no salati sani ummata kan herum ne ummata kana wajina ya no kara isinura afana maratin kana ga mai ce sai afana maratin ol kana ga ma من رباطو دلقي ودينا جت سلتين نجافة يا فول سدي إيشا بولتين دندو هو فول لدي إيشا سوبات فول كنا نما دي ما تريز فولي فول كنا جانا مس يا فول لي جانا مس بي كنا فول غوت متى كنا تيار سي كلام فين نكتو من أربعة تيار متى نقله Mana dapur nawa jadi pecu janda. والله Mana أنت dapur. تبي من أربعة تقول منيرة أمانة كي في مو متان كي أرا غرّة جاك زين فوف جار ما غرّة جاك أنا تقول جرا akasi enyol bastisa aho jafeda jafeda Olo kada jafe malte shabaka ang kabur jafe ye munire oh college enyor gadu munira ti mena na de kalbu enyor nala kana kulleti ya kulleti jedege amal nuti
amma nuti hanjamaa haa goonu malee hanjamaa ta'e tana keessa dubbiin dhugaa irra guddaan dhugaadha. Ni beekna hawaasni illeen. Amma laal xiyyaafillee jiru gurbaan keessan san fuudha maqaan dawwii jetteen intalti. Teenyaafillee jennu mee ummatuma hafeef qaceela nuti teenyaa dhiisaa nuti teenyaa mala dhawannaa nuti rakkoon qabu. Mee shamarranuma Oromoo ta hafteef mala dhawaa. Hogguu shamarran xixiqqoo babbareedduu uummanni biraa isin jalaa guure as baatanii Bangaalee heerumte Paakistaanii heerumte dhalaa sharmuuta Soodaanii maarree gootu inji'ina dura dhalaa teenya tana jaalala kan nuufii bara yaa uummata loon dhaggeeffadha nasitti hima dhaggeeffadha jaalala kan nuu bara jaalala oggaa kan nitanoo kunuunsuu bara kanuma jaalattan kana jaalala dhoyfattanii moggaatan osoo yaataniituma dhalaa nammaan tana akka keenyatti keessatti hin qabdu akka keenyatti doomaa miti shaatiraayyaa. Onira. Oye, sagaleen deebitee dhimmoota irraa kaasa. Ayye. Akkas dhugaa kan itti fufu. Silaa waraabamuu as jira. Waraabamuu jala koteetti sanii dhiisanii tolcha yaani dhaggeeffadhu sitti nama Muniraa ta'e. Oromoof ijoollummaa ta'e tanaaf qajeelaa adeemi. Ati lubbuun ijoollee keessa jirtu beektu lubbuun galte osoo lubbuun ta'e badaane nama gooti booda kan badaadha biyya nyaata warra na boodaan kan lubbuun dura jaalala kachuu dursa dhuga feetaami maa azaabattiin seenne ishte kan naana nannaqwan ani garuu dirqama jaalallee isa nagaa tokko jaalala beeku akkanaan jee akka filimarra san akka fisti nama tajaajiluun fedha malee ganaa tana booda as gara galee nama na joonfadhu san alkachuu garuu sabaa sablammii hunda keessa deemee mokorachuu qaba amshee islaama maammanarraa ta'u islaamummaa joonni biroon jirti fardiin eenyu fardiin addunyaarraa maali islaamummaa mokkas Muniiraati fardiin islaamummaa tuun sun nanaa islaamummaa qabriteetti muu laazim Oromoo fi Amaaraa fi jinniin muu laazim islaamummaan fardiin isa islaama taanaan jaalala sirri kannaan kabajaa sirritti hirkannaan maca salaama Oromoon qabritti kitaaba kamii Oromoo dubbate hinjiru kitaaba Oromoo jaahi afaan Oromoo gaafa qiyaamaa nuun jiru jaanii nuun raadis jiru jan gaafa qiyaamaa afaan Oromootu dhaggeeffadhu gaafa qiyaamaati wala qabritti afaan Arabaa jira wallahi jiru jan afaan Oromoo asuma jira jira afaan Oromoo wala sabaa fi jinniin islaamummaa qofa inni irraa gaafatamtu nagaa fayyaa fi jingina ummata waaqeffata laal dhiirti Oromoo tuni rakkoon guddoon isin qabdu maali beektaa muutirra kaayyadaa ijoollee eenyu antiyyummaatti deebisaasa okee rakkoon qabu dhiirti Oromoo tuni rakkoon isin qabdu wal fakkaataadha akka ilmaan haadha takka isaan dhaleetti wal fakkaata amalli isaanii an ajaa'iba an shanyii namaa hundumaan argee shanyii akka Oromoodha amalli isaanii wal fakkaata addunyaa irratti nagarreen Oromoo waan siin jantana kutaa godha tokko keessaati xiqqishoo yoo wayyaa taate karaa waluma qixa xiqqishoo yoo wayyaa taate ijoollee laal bahara waan lamaan kana waa beegamanaa tana gartee isaan xiqqishoo wayyaa xiqqishoo fateema ummanni kaan guutuun takkuma amalli isaaniiti maammadoo jiraa kana ka gartee laal yoo akkanatti ableetti gaffette insaa toyne jiraa kanaatu guyyaa ati isa jaalattee kakkabdee ol qabdee gaqqabdee nama isa goote xarraq jechuu eegala siin jaaladhee ta'e xiqqishoo gurra dhageenyaan Oromoo keessaa dhiira wallaggaa qofaa wayya wallahi maal taate wallahi dhiira wallaggaa wallagga laalle ani bar heeru ani wallagga laalle wallaggaa kana gaaf tokko wallaggaa tokko karaa wallaggaa kanatti tokko ni bareeda ilkeetana forroqqeedha malee na jaalatee uska afaan aya ati waraabbitu jirta waan akkanaa kana dhiise ani fi rabbittiin si dhiise wallahi waan an daalchi as beeti guzee mirkaale waa faa wallisa wallahi sanfaa nagar lakkistee yaa waylak wallahi rabbittiin si dhiise mucaa maanta nagina jentasa maqaan isaa eenyudha sa Salamoon moo Tafarrad ani beeku maqaa isaa boonaadha maal maa singe aya dubo boona marabu mucaa gurbaan ilmoo qaba ilmoo isaati ijaame abbaa miti kooti
akkasi Sabboona Amaaraa takammoo gaaf tokko maqaa sabboona Amaarree sabboontu Amaarree jedhanii maqaa baafatanii sabboontu orgobbaa itti dhufte takka. akkasitti wallaggaa guyyaa san boodaan dhiise maaliif hundinuu islaamnis keessa jira an islaamni keessa jirreense achumaan wallagga yoo jee waa'ee jaalalaa na gaafatee nayyamuun nayyamu والله ديرت ولقى ما شاء الله تبارك الله ديرت ولقى هدو جارتي وبت وقفت تامي عندي رارسي ولا ديرها ديرت جمة يسقطنا ديرت جمة تسيوانا ضعيفة أنا ضعيفة jimma moo an jimma osoo dhiirti tun dachii gubbaa dhiirti tun dhabamtee wallaahi jimma malee uumaan boodemni naasawaa eegala raadhish osoo dhiirti tun dachii gubbaa dhabamtee ati khalaas jaani wallaahi jimma neerumoon hineerum haraam natti haa godhu wallaahi makiinaa sadi fideeti itti ganna gaafam makiinaa sadi fideeti jecha wallaahi biyyee mirga kiyya an jimma da mala sirra la munira jimma tabiya sirra wan kab suttimu jimma tabiya sirra laftu nan ba rubi khizel laftu sinje jaarti dhaggeeffatte dhugaadha garummoo owwutuu miti nuti amma dhala argeedha dhiira jimma amma dallu maaliifu nuti owwa qabna xiqqishoo bakka akkana guggodhachuu takka akkas qabna dhiirti jimmaa sun teesseetuma qabbanumata akkasii ajajuu feeti malee owwa akkarsiifi argee kanan qabdu tanaafin jibbe malee idina biraan qabdu maali diinis ni qabdi xabiyaa isarraa kanaawaa tokko anamma fakkeenyaaf dhiira qabbanootuun gartee nagaa fayyaa huulle waan sannaa kan netturra huulle dhiya sagalee kaasee huulle jaajoon fadha malee anaama bakka mooraalii qabuun fadha isaa 24 sii galtee nama hoogaa ajjo kenni boo bicuu nama jilbeetu fadho yaa dhiira akkasitti sin fadhu akkasitti si deemsanii ala kulle dhiira furujoo na fuutu amma kutaa kudha dhiira oromoo kutaa kudha takka keessaa kan somne laal kijiba dhiisimma kan somne dhiira oromoo kutaa kudha takka keessaa kan dhugaan jaalala qaqqabee beeku dhiira tamni nuti ma jaalala barbaanna waan ta'eef kutaa kudha takka keessaa jaalalamu gabaabsiituma harku afaan marannaa deebise dhiira oromoo kutaa kudha takka keessaa nuti jaalala barbaanna waan ta'eef waan biraatti dhiisi waan takka waan biraa cinaan fidin jaalala qofa makkamtu beeka bakka ittuun bultii keessatti immoo jaalala alatti addanaa baase bultii keessattis alattis jaalala waan jan kabajaa jaalalaatiif qabu irra fuute malee arsiidha haa fuudhuure arsii yoo sirratti illee fuute ogguta akka makkooti jaalafan keessu makkooti hin qaanfatan bakka jaalala raddas na jaal yaani hin qaanfatanii namarratti si faarsan hobuttis igaltee ammoo kana si caafata zaadi dameefan akkana si caafata jarri harargeen kun ergumati biraa deemte faarsi jala waatanii si jaalatatte harargeen jaalasiif qabdi garaas garsiifachuun fadhan bakka alaa kullaan ni jiraame harargeen jaalala sirri beeyte daroo callisanii hojiin beeyte harargeen jarri arsii kun kombo su kubba fuudhan bar kullisha kulleetiyyi banne kulleetiyyi jetti nagaa fayya akkasin jaaladha qaaboo arafaan illee taatu narraa wax godhu maal taate wallahi abo wallahi sani inna amma walii haa gallu naafeti walii haa gallu amma gaalaan walii haa gallu maaliifi nuti qabeenya ni qabnaa maallaqa ni qabnaa namatti hin haajamnu nuti kan barbaannu ma jaalala qofa waan ta'eef waa takka irraa barbaannu dhiirarraa if dandeenyee jaana dalagannee jaana kanaafuu jaalala qofa nama nuu kan nu barbaanna karaa arsii darsaa guurannu barsii fedha arsii keessatti mana jaaradhaa baleessi an duraan osoo hin dachii digdee arsii biqiltoota na gurgurchise jazaa rabbi caafa falchisu si takka da godhe wallaa asiiriin bu'amu ni raata atiiruu mo'annaa okay ijoolleen arsiidhaa takka nu dhaabamee lubbuu nu qeebaltu nabse hudde widdoch waan naa goote qabdooti isa goose ijoolleen arsenaal takka nu dhaaba nu qeebala nu simadhaame
ati ma isa oromoo kutaa kudha takka eenyu jaalala beekamu nidha. Oromoo kutaa kudha takka keessa an dhuguma rabbitti namni jaalala qaqqabee beeku an takka arsii hojillee haaseen beeku dhugaa rabbi. Garuu gizeen akkanatti xiinxalee madaalu Itu oromoo kutaa kudha takka hojii jirra ollummaa haalummaa qabna malee dirqama heerumsa itti aartu miti. beekama maarufa mi arsiidha wallahi. Arsiidha wallahi. Gadiin itti si jabal. Hogguu gatteessu hogguu yoo ati jarjartee bika gatteessu laalannee harka isaatti si jala baasaa as gattaa yoo deegee harka isaa akkana lafaa akka waa lafaa sin dirre. Wallahi bichi kana si godhe. Kana si godhe maashaallah. Kottu sin ta'e kottu baderra kana si godhe wallahi maashaallah diinarsi. Akka waa lafaa sin dirre akka gartee bika qushaashaatiin gadi hin teenyee fi hoggaa ati gattaa deemtu ijji isaa si dura lafa salaati bika irra gattaa deemtu san ijji isaa dura bika tapha